Labsiin sirna bulchiinsa federaalaa haaraan qajeelfamoota dambii seeraa hordofuun hojiirra oolfamuu akka qabu hayyoonni seeraa gaafatan. Guyyaa har'aa labsii haaraa sirna bulchiinsa federaalaa hojiirra oolchuuf bahe irratti hayyoonni marii geggeessan labsiin qajeelfama seeraa kun hojii isaa haalaan akka hojjetu beekumsaan deeggaramee bu'aa buusuu qaba jedhaniiru. Dabalataan akka itti aanutti qophaa'eera. Labsiin sirna bulchiinsa federaalaa haaraa murteen akka itti kennamuu danda'an irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u, kaayyoon labsii kanaa qajeelfamoonni bahan faayidaa uummataa waliin kan waliin kenne taanaan mana hojii abbaa alangaa biratti galmaa'u akka qabu itti aanaa abbaa alangaa waliigalaa federaalaa obbo Tasfaayee Dhaabaa piraayim miidiyaatti himaniiru. Qajeelfamni sun kan hin galmoofne taanaan sababa saniin murtee kamiyyuu kennuu akka hin dandeenyee fi qajeelfamni kunis akka hin jirreetti kan lakkaa'amu waan ta'eef sanarratti uummannis beekee mirga isaa kabachiisuu akka danda'u kan taasisudha. Rakkoo bulchiinsa gaariin wal qabate furuuf labsiin sirna bulchiinsa federaalaa kun ga'ee guddaa kan qabuu fi gaggeessitoonni manneen hojiilee garaagaraa qajeelfama amma bahe kan irratti hundaa'uun akkaataan murtiin itti kennan bifa labsii qajeelfamaa baheen akka ta'edha jechuun qajeelfamoonni duraan turan wal fakkaataa kan hin taanee fi uummata bal'aa sirmaachisaa kan hin turredhas jedhaniiru. Duraa kan ture labsii duraa kan turan sun yoo ilaalte tokkoffaa yuunifoormiitiin qabu wal fakkaataa miti. Akkataatti baasan wal fakkaataa miti. Kan biraa immoo hirmaachisaas miti. Seerri tokko yoo ba'u namoonni argamuu qaban yookiin qooda fudhattoota kan jedhaman sun hirmaachuu isaan irraa jiraata. Stakeholders kan jennu isaan jechuudha. Kana hunda hirmaachisee miti. Kan biraa immoo qajeelfamawwan kanan dura kan ba'an sun yookiin itti gaafatama waajjiraa san biratti shelf irratti kan ta'udha malee uummannis hin beeku akkasumas hojjettoonnis mana hojii isaan keessaa kan jiranis carraa beekan hin jiru jechuudha. Walumaa galaan qajeelfamoonni amma bahan kun kanneen duraan turan irraa faayidaa qabeessanii ta'a. Uummannis sirna qajeelfamaa bahe maal akka ta'ee fi qooda fudhattoonni adda addaa irratti kan hirmaatanidhas jedhaniiru. Qajeelfamni sun yoo ba'u uummannis yookiin qooda fudhattoota adda addaa hirmaachuu akka qabanis ni dirqisiisa. Kanaaf yeroo qajeelfama san baasan uummannis haala sirriitti argachuu danda'uun haalatti hirmaachuu danda'uun even qajeelfamawwan ba'an kun akkaataa labsii hundee labseetu jira. Labsii haadhoo kan jedhamu jira. Akkaataa saniin kan bahe miti mirga nama sarbaa akkasumas hojiiwwan adda addaa haala transparent ta'een haala iftoomina qabuun kan hojjechisan miti jedhee kan amanu taanaan sanarrattis tarkaanfiin akka fudhatamu kan taasisu. Guyyaa har'aa labsii sirna bulchiinsa federaalaa lakkoofsa 1183 muraa 2012 bahe irratti miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa hayyoota seeraa fi qaama dhimmi isaa ilaallatu waliin mariin taasifameera.